Akkam bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Baga nagaa Waaqayyootiin eegamtanii bara 2013 akka lakkoofsa biyya kanaatti geessanii hundumti keessan. Baroota darbe 2012 akka addunyaatti, akka biyyaatti, akka dhuunfaatti bara ulfaataa ture. Garuu hin darbe. Waaqayyoo bara 2013 kanammoo bara nagaa, bara qabbanaa, bara moo'icha, bara aara galfii hunduma keenyaaf haa godhu. Mee sagalee Waaqayyoo dubbisneetu Waaqayyoon kadhanna. Seera bahuu boqonnaa 12 irraan dubbisa. Waaqayyo ergasiis biyya Gibxii keessatti Museedhaaf Arooniin ji'i kun isiniif ji'a isa jalqabaa haa ta'u. Ji'a waggaa keessaas ji'a isa duraa isiniif haa ta'u. Guutummaa waldaa Israa'elitti himaa. Ji'a kanatti guyyaa 10ffaatti namni akka mana mana isaatti xobbaallaa tokko maatii tokkoof haa fudhatu. Warri mana tokko keessa jiran xobbaallaa tokkoof muraasa yoo ta'an garuu namni tokko akkuma baay'ina namoota isaatiitti alaa isatti ollaa isatti aanu tokko wajjin haa fudhatu. Xobbaallaa sanaaf hamma namni tokko nyaachuu danda'u shallaguudhaan nama lakkooftu. Xobbaallaan kun korbeessa waggaa tokko isa mudaa hin qabne haa ta'u isa hoolaa yookiis reettii keessaa hin fudhattu. Korbeessichi ji'a kanatti hamma guyyaa 10:44 keessatti gaafas dimismisa galgalaatti wal ga'iin waldaa Israa'el hundumti keessan korbeeyyii keessan adduma addaan hin qalattu. Yommus warri qalan dhiiga isaarraa fuudhanii michichila balbalaa lamaanuu buusaa mataa balbala lamaanuu buusaa mataa balbala manneen xobbaallichaa keessatti nyaatanitti haa dibani. Isaan foonicha immoo halkanuma sana haa nyaatan. Foonichi ibiddaan waadamee maxinoo biqiltuu urgooftuu hadhaa'u wajjin nyaatamuutu irra jira. Foonichi waaddii malee dheedhii yookiis bishaan itti naqxanii affeeltanii nyaatinaa. Inni mataa isaa, man'ee isaa, mi'a garaa isaa hundumaa wajjin hin waadama. Isarraa waan tokkollee hamma ganamaatti hin hambisinaa. Waan hamma ganamaatti irraa hafe immoo ibiddaan gubaa. Yeroo nyaattan mudhii keessan hidhattanii kophee keessan miila keessan isa baqee miilatti kaa'attani. Ulee keessan harkatti qabattanii ariitiidhaan nyaadhaa. Inni faasikaa Waaqayyooti. Faasikaa jechuun bira darbuu jechuudha. Ameen. Haa kadhannu Waaqayyoon. Yaa Gooftaa, bara kana dabarsitee nagaadhaan lubbuu keenyaa foon keenya eegde. Bara baay'ee addunyaa kana naasisee namoota baay'ees akka tasaa fuudhee darbe keessatti hambaa gootee nu hambiftee har'ammoo lubbuudhaan dhaabannee akka si galateeffannu waan nu gargaarteef si haa galatu. Baroota keessatti waan nutti gadditeef waan garaan namaa nutti gadde hundumaa nuu dhiisi. Bara kanatti yaa Waaqayyo Gooftaa gaafa keenya ol ol qabi. Gaafa keenya ol ol qabi afaan keenya diina keenya irratti bani. Bara kana burqaa oliif burqaa gadii nurratti bani.
barakanaadhe kamsaamaadu agar malee nurraa dabarsi. Minaammaasaa keenya keessa jiru nu barakachiisi, jabboota keenya nu guddisi, ijoollee keenya nu guddisi. Qilleensa gaarii nuu kenni, dhaicha bara keessa jiru nu baraari. Bara kana sagalee keetii nu eebbisi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amen. Namoonni waldaa kiristaanaa keessa turan hundumtuu waa'ee sagalee kanaa gaarii godhanii beeku jedheen abdadha. Sagaleen kun sagalee bara Waaqayyoo abdachiise. Barri kun, ji'ichi kun, guyyaan kun guyyaa Waaqayyoo abdachiise. Waggaa 400 booddee isa abdachiise raawwateedha. Gidiraa guddaa isaa eeggasamni kun dabarse. Ijoolleen baay'een eeggaa akkatti dhumte. Guddaaf xinnaan baay'ee erga salphate. Biyya ormaatti, harka ormaatti galtuu ta'anii erga leeyya'anii Waaqayyo inni Abrahaamiif kakate, inni Isaaqiif kakate, inni Yaaqoobiif kakate waan abboota isaanii iyya saba koo argee dhagaheen gadi bu'e jedhe. Barri amma itti lixne kun, barri haaraan kun, bara gurri Waaqayyoo iyya keenya dhagahu haa ta'u. Bara iji Waaqayyoo madaa keenya argu haa ta'u. Iyya saba koo argee dhagaheen gadi bu'e jedhe. Bara Waaqayyoo gadi nuu bu'u haa ta'u. Bara Waaqayyoo nutti jedhu haa ta'u. Turee Waaqayyoon eeggadhee Waaqayyoos gara kootti jedhee jedha Daawit faarsaa 40. Bara Waaqayyoo gara keenya goru, bara Waaqayyoo nu bukkee dhaabatu yookiis nu waliin dhaabatu Waaqayyoo nuuf haa godhu. Eeyyee, sabni Israa'el yeroo kana Waaqayyoon dhagahuyyuu dadhabeera. Museenis amanuyyuu dadhabeera. Museen ni waamame. Kakuun Abrahaamiif kakatame meeree? Kakuun Isaaqiif kakatame meeree? Kakuun Yaaqoobiif kakatame meeree? Isin ambaasa harka garbummaatiin nuun jedhee kakateen turree hore. Meeree nutti dhaa'e hoo hojiin supheedha, hojiin dhoqqee dhiituudha, hojiin warra Gibsii, amalli warra Gibsiis nutti hammaate hoo. Nuloo ittuu nutti dhaa'e meeree? Nuloo ittuu nutti hammaate meeree? Jedhanii iddoo isaan guungumanitti, iddoo isaan garaan isaanii gaddetti, iyya saba koo argee dhagaheen bu'e jedhe. Amma iyya warra hiyyeessotaaf nan ka'a jedha Waaqayyo. Sagaleen isaa yommuu nutti himu amma iyya warra hiyyeessotaaf nan ka'a jedha. Barana warra biyya kana keessaa iyya hiyyeessota karaa adda addaatiin cannaqamanii warra iyyan hiyyeessota baadiyyaaf magaalaa jiran Waaqayyo baratti isaanii kawwatu. Kutaan amma dubbisne kun kutaa rukuttaa inni dhumaa fara'ooniif sabarraa isaarratti ta'uudhaaf Waaqayyo murtoo godhe keessa Waaqayyo guyyaa sana ji'i kun waggicha keeyatti jalqabaa ji'a isa duraa isiniif haa ta'u jedhe. Yaadannoo isiniif haa ta'u jedhe. Mana garbummaatii baratti baatan
harka warra gibxiiti baratti baatan seera bahuu jedha macaafichumti. Baratti gidiraa guddaasaa jalaa baatan, baratti boo'icha guddaasaa jalaa baatan, baratti du'aaf dhukkubaaf gidiraa guddaa jalaa baatan, bara haaraa yaadannoo isiniif haa ta'u jedhe. Maqaan Waaqayyoo keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Hoolaa mudaan qabne qopheef, hoolaa mudaan qabne qopheeffadhaati. Yeroo qalattan madirakii isa gaarraatti dibaa, isa jalaatti dibaa, isa bukkeetti dibaa, isa gidduutti dibaa. Yeroo laalamu dhiigichi as dibamee, achi dibamee, olii dibamee, gadi immoo dibamu fannoo agarsiisa. Hoolaa mudaan qabne, hoolaa fafan qabne, ijji kan hin jaamne, gurri kan hin duunne, miilli kan hin caamne, kan hin okkolle. Hoolaa gaarii, hoolaa mudaan qabne, ilmi Waaqayyoo fannoo irratti anaaf isiniif diriire. Faasikaa jedhama hoolaa kana qaltanii yommuu nyaattan faasikaa jedhama. Maayini faasikaan hin darbe jechuudha. Hin darbe waan nama naasisu, waan nama raasu, hangafoota Gibxii kan fixe, Israa'eliin mana isaatti tuungoriin, jireenya isaatti tuungoriin Israa'eliin bira darbe. Du'a darbe jechuudha. Barri 2012 barreen gaddaa yoona kana namooti baay'een karoora qabu, nan jiraadhaa sagantaa baay'ee qabu, inni kaan nan fuudhaa, inni kaan nan heerumsiifadhaa, inni kaan baradheen xumuraa, inni kaan na gadeen buufadhaa, inni kaan asan dhaqaa, achan dhaqaa jedhee karoora baay'ee qaba. Garuu akka carraa ta'ee baay'een biyya Ameerikaa keessaa, biyya Xaaliyaanii keessaa, biyya Ingilizii keessaa, biyya Biraaziil keessaa, Afrikaa kana keessaa, Kanaadaadhaa, Awurooppaadhaa kamiin lakkaa'een dhiisaa hin jiranii. Warri barreen gaddaa jiran baay'een hin jiranii. Du'aa akka tasaa akka lolaa mana keessa ba'ee tuusaan hin eegiin fuudhee sokke. Biyya keenyaallee rakkoon akkasii baay'eedha. Egaa Waaqayyo raawwatee lafarraa dhuguu gee saba isaan balleessaa biteef hambaan hafnee jira. Egaa nuyi waan lafarratti hafneef waa biraadhaan miti. Cubbuutti daballee Waaqayyoon akka aarsinuuf miti. Waaqa akka galateeffannuuf hafne. Kanaaf barri 2013 kun ji'i jalqabaa, guyyaan jalqabaa kanaa kaasee barri kun bara mo'icha, bara dukkana jalaa ba'u, bara du'a jalaa ba'u, bara garbummaa seexanaa jalaa ba'u, bara gaafti keenya olol jedhu, bara afaan keenya diina keenya irratti banamu, bara jaarsi gammadee galateeffatu, bara ijoolleen gammaddee burraaqxu, bara dubartootiif shamarran gammadanii ililchani, bara midhaan facaasanii namaa tolu, bara hoo nagadanii namaa bo'u, bara horiin horii wal dhalu, bara waldaan kiristaanaa biyya lafaa irratti babal'attu, bara warri kufan ka'an, bara warri abdii kutatan abdiin isaanii haara'u, bara wanti cooli gadeebi'ee lalisu, bara wanti goge deebi'ee baala godhatee ija godhatee ija godhatu, baddaaf gammoojjii kaabaa amma kibbaatti ba'aa amma lixaatti bara Waaqayyo biyya keenya mil'atu haa ta'u. Sammuu amantiitiin, sammuu Yesuus Kiristoosiin amanuun, sammuu Hafuura Qulqulluu amanuun, sammuu Waaqayyo jiraataa amanuun, sammuu Waaqayyo gaara jigsaa, abidda dhaamsa dukkana ibsa, yeeyyota qabeenurraa gab godha,
Bireessa nurraa dachaasa, abaarsa nurraa kaasa, eekkamsa nurraa kaasa. Boquu keenya lafa laale Waaqayyo ol qaba jennee baratti amannu nuuf haa ta'u. Amantiidhaan eebba Waaqayyoo simanna. Baricha keessa dukkanni hamaan yoo jiraate, lolli hamaan yoo jiraate, gidiraa hamaan yoo jiraate, Waaqayyo nu baraara, Waaqayyo nu oolcha. Yaa saba Waaqayyoo baadiyyaan, magaalaa, biyyaan, baaf biyya keessa jirtanii, kallattii garaa garaa ergaa kana dhaggeeffattanii, Waaqayyoo bara booricha keessanii haa dabarsu. Waaqayyoo bara gadda keessanii haa dabarsu. Waaqayyoo imimmaan keessan haaqu. Ani namni Waaqayyoo waldaan kiristaanaaf Waaqayyoo gooftaan na waame kana kadhadheera Waaqayyoo seenaa haaressa. Kanaaf hin darbe duuni hamaan, hin darbe boorichi hamaan, hin darbe gaddi hamaan, hin darbe gidiraa hamaan, hin darbe waggaa guutuu gadduun, hin darbe waggaa guutuu boo'uun, hin darbe, hin darba. Ana miti kan dabarsu Waaqayyo gooftaa maccaati. Isin miti kan dabarsu Waaqayyo gooftaa maccaati. Ana miti kan danda'u, isin miti kan danda'u Waaqayyo isa Waaqaaf lafa uume gooftaa maccaati. Inni dubbii isaa dhageenye nuuf haa eebbisu. Nagaadhaanis bara jalqabne kanaan waa xumursisu. Haa kadhannu. Yaa gooftaa, biyya keessa kan jiran, biyya hambaa kan jiran, barri kun bara iyyaa, bara barri darbe kun bara iyyaa, bara booichaa, bara wawwaannaa, bara du'aa, bara gaddaa, bara wacaa, bara goolii, bara dhukkubaa, bara manna kimii walankaake, bara namni wal owwaaluu dadhabe, bara namni du'a ga'u walii dhaquu dadhabe, bara namni wal dubbisuu dadhabe, bara namni walii wajjin nyaachuu dadhabe, bara namni walii wajjin dhuguu dadhabe, bara namni walii wajjin jireenya isaa geggeeffachuu dadhabe, erga nuti dhalannee bara gadhee kana keessa, yaa Waaqayyo uumame kana keessa, abeet situ nu dabarse yaa Waaqayyo, galata kee, galata kee, galata kee yaa Abbaa, biyya keenya situ dabarse, saba keenya situ dabarse, lafa keenya situ dabarse, nama keenya situ dabarse, yaa Waaqayyoo si haa galatu. Warri baricha keessatti madaan, warri baricha keessatti gaddani, warri baricha keessatti cabani, warri baricha keessatti boo'ani, warri baricha keessatti dhiphachaa turani, maqaa Yesus Kiristoosiin bara kanatti haa fayyani. Bara kanatti sammuun isaanii, qalbiin isaanii haa fayyu. Yaa Waaqayyo, barri kun barri, barri darbee kun bara waldaan kiristaanaatti cufamee, balballi wangeelaa itti dhiphatedha. Barri amma haaraan har'a jalqabne kun, maqaa Yesus Kiristoos gooftaa keenyaatiin, bara wangeelli ba'aa biiftuutti amma lixa biiftuutti, kaaba hamma kibbaatti, giddu galeessa biyyaatti addunyaa kana qabate akka badda gammoojjiidhaa ka'ee, qaanqeensaa faca'ee lafa wal ga'u, bara wangeelli biyya kana keessatti xaxxaaxa'ee wal ga'u haa ta'u. Namoonni kufanii guungumanii gara boodaatti deebi'an, bara isaanitti waldaa kiristaanaatti deebi'an haa ta'u. Ayyaana kana waan nyaannu, waan dhugnu, waan uffannu, waan itti jiraannu hundumaa keessatti yaa Waaqayyo ati nuu eebbisi. Balaa akka tasaa, dheekkamsa akka tasaa nu baraari. Waan nu dhageesseef si haa galatu gooftaa koo. Biyya nagaa nu oolchi. Maqaa ilma kee Fayyisaa keenyaa
Yesus Kristos sedue mereka sanan. Amin. Gerakisan gara waqatul fudda e ba waqayyo fudda. Waqayyo sinae bisisinae. Waqayyo fula sa sini faib sunit araram. Waqayyo fula sa gara kisa itale bisuna gasas gutum matini faken. Maka waqayyo abbat kanil mat kana fura kulkulut waqayyo kenya tokko. Amin. Barat jalqabde kun barat boolla gadi fagoo keessaa baatee gaara gubbaa dhaabattee galateeffattudha. Bara gaarii.